Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtootaaf jaalatamtoota Hamzaa Show Oro Tube, akkam jirtan? Nagayaa fayyaanaaf qabdanii isiniin jechaa, ilmaan Oromoo marti keessanuu, warreen amantaa muslimaa hordoftan jechuudha, hundi keessanuu baga gammaddan, baga gammannee isiniin jaa Hamzaa Show Oroon. Obboleeyyan kiyya, egaa akkuma beekamu dhiyeenya kana mootummaan naannoo Oromiyaatii fi bulchiinsi magaalaa Shaggar jechuudha masjidota hedduu diiguudhaan qalbii muslimaa hedduu cabsee, akkasuma uummannis mirga isaanii falmachuudhaaf hiriira bahuudhaan warroonni namoota hedduututu lubbuu isaanii dhabee jechuudha. Fi ammaas akkasumatti warroonni madaawan hedduutu jira jechuudha. Gamanumaan gaa wal qabatee akkasitti mootummaan naannoo Oromiyaa tii waliin sheekni keenya Sheek Hajji Ibraahim, itti gaafatama sheekanii jechuudha. Itti gaafatamaan majliisaa waliigalaa federaalaa Sheek Hajji Ibraahim akkuma beekamu gaa ustaazota hedduu dabalachuudhaan kalee mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis waliidhaan walmarii gaggeessanii, walmarii kanarratti gaafii baay'ee kaasanii turan ustaazonni keenya. Akkasuma ammaas dura bu'aan keenya waan hedduu gaafii gaafatanii turanii, gaafii san hundaafuu qophiidhaa jee mootummaan, deebisaa keessan isiniif qophiidhaa, isinii kennuuf qophiidhaa, masgiida diigames bakka buufnaa, warreen shahiideefillee rabbiin rahmata haa godhuuf jechuudhaan akkasitti gaafii hedduu waliin haasawa hedduu waliin haasawuudhaan akkasitti gammachuudhaan golabame jechuudha. Kalee gabbahanii waan mootummaa wajjin walii galan as deebi'anii uummata isaanii kana beeksisuudhaaf hin dhaqqabne waan ta'eef, arraan tana sa'a 4tti nu baallamanii waan turaniif, akkasumatti baallama isaanii guutanii hunnoo waan irra gahan as bahanii uummata isaaniitti himanii jiran jechuudha. Kun oduu gammachiisaadha warroonni muslima taataniif jechuudha. Akkasuma ammaas obboleeyyan kiyya, ustaazonni hedduun asirratti hirmaachuudhaan waan mootummaa naannoo Oromiyaatii waliin haasawan afaan Amaaraatiin namni hundinuu yaada isaa kennatee jira. Ustaaz Ahmaddiin Jabal addatti jechuudha afaan Oromootiin uummata keenyaaf akka galutti jechuudha as bahee daqiiqaa 11 guutuu afaan Oromootiin waan irratti mootummaa naannoo Oromiyaatii waliin walii galan kan nu dabarsu tahaa. Gamanumaan karaa sheeka keenyaa afaan Amaaraatiin kan inni dabarse waa xiqqishoo daqiiqaa 3 dhageeffannee gara ustaaza keenya Ahmaddiin Jabalitti isin dabarsinaa. Galatoomaa isiniin jennaa. Warroonni chaanaalii kanaaf haarawaa taatan subscribe godhuudhaan na jajjabeessaa, na bira dhaabbadhaa, obboleessa keessan an obboleessa keessan isiniin jaa, galatoomaa. ብቸኛው ተቋማችሁ ኢትዮጵያ እስልምና ጉዳዮች ጠቅላይ ምክር ቤት ጎን ስትቆሙ እንደነበረ ሁሉ ሳንለያይ ለሚመጣ ሁሉ ትግላችን በአንድነት ፍጹም ሰላማዊ በሆነ መንገድ መሄድ እንደምንችል አሳይታችሁናልና አሁን በአላህ ፈቃድ፣ በአላህ ፈቃድ፣ በአላህ ፈቃድ እንዲሁም በእናንተ በሁላችሁም ትብብርና ትዕግስት ውጤት ላይ ደርሰን ይኸው ወደ ነበርንበት ሰላማዊ ፍቅር፣ አንድነት፣ መስጅድ ግንባታ፣ መድረሳ ግንባታ፣ የአላህ ቤት ግንባታ ተመልሰናል የሚል ኢንሻ አላሁ ተዓላ ይሄንንም በአላህ ፈቃድ ማንኛውም ነገር አላህ በቁርአኑ እንዳለ ወአምሩሁም ሹራ በይነሁም በሚለው በምክክር፣ በመነጋገር፣ በመቀራረብ፣ በመወያየት መፍትሄ እንደተገኘና ይህንኑ መፍትሄ ሙሉ ዝርዝር ወንድማችን ታዋቂ ኡስታዝ አሕመድ ዲን ጀበል የፕሬዝዳንቱ የአደረጃጀትና የማህበራዊ ጉዳይ ተጠሪ ሙሉ ጽሑፉን ያነቡልናል። ይህንን ኃላፊነት ሰምተን ላልሰሙት አካል ሁሉ ኢንሻ አላሁ ተዓላ ለመዳረስ ሁላችንም ኃላፊነቱን አጎናጽፈን ነው ከዚህ ቤት የምንወጣና ስለዚህ ለዚህ ያበቃንን አላህ። ምስጋናችን እጥፍ ድርብ ነውና ወደ ዝርዝር ሳልገባ ዝርዝሩን ከጽሁፉ የምትሰሙ ይሆናል። ደግሜ ደጋግሜ ልጆቻችን አላህ በጀናት ይቀበላቸው። ልጆቻችን ጎን ደግሞ ቤተሰቦቻቸው ጎን መቆም እንደጀመርን አካውንቱ ተከፍተዋልና ሁላችንም ተረባርበን አካውንታቸው ላይ እናስገባለን። እንዲሁም የሚገነቡት መስጂዶች ኢንሻ አላሁ ተዓላ በሸሂድ ልጆቻችን ስም የሚገነባ እና በእነሱ ስም የሚገነባ መሆኑን ከወዲሁ ለመግለጽ አላሁ አክበር። Bismillahirrahmanirrahim. Guyyaa kaleessaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa akkasumas hooggantoonni isaan waliin jiran waajjira isaanii keessatti jila pirezidaantii Umma Islaamummaa Itoophiyaa Sheekh Hajii Ibraahim Tuufaa dhufanii masjidoota magaalaa Shaggar keessatti diigamanii wal qabatee marii bal'aa sa'aatii 5 fudhate gaggeeffamee jira. Marii kana irrattis bakka bu'oonni Muslimaa rakkinoota jiran bal'inaan kaasaniiru. Tokkoffaa, mootummaan Majlisa Al'aanaa dabalatee dhimma kana kan laallatu waliin otuu hin mari'atin akkasumatti gara diiggaatti deemuunsaa dogoggora akka ta'e, rakkinni illee yoo jiraate otuu lubbuun namaa hin badin sadarkaa biratti otuu uummataaf mootummaan hin gahin mariidhaan hiikuu otuu danda'amuu, akkasumas hin mariyannaa jedhamee yeroo adda addaa gaaffiin otuu godhamuu mariidhaaf qophii ta'uu dhabuudhaan sadarkaa kanarra gahuun dogoggora akka ta'e bal'inaan ibsamee jira. Haala kanaan masjidoota magaalaa Shaggar keessatti diigaman 22 dabalatee uummanni Muslimaa magaalaa adda addaa keessatti komii masjiidaa wal qabatee lafa masjiidaa, lafa qabrii, lafa madrasa adda addaatti ijaarrachuu irratti rakkinni bakka jiru magaalaa adda addaa irratti waan jiruuf furmaata akka barbaadu bal'inaan ka'eera. Magaalaa Shaggar ijaaramu kana dabalatee akka ummataatti mormii magaalaa haaraa ijaaruuf magaalaa guddisuu irratti uummanni Muslimaa fedhiis kaayyoos akka hin qabne, haa ta'u malee magaalaan ijaaramu manneen amantaa of keessaa qabaachuu fi ijaarsiif haaromsi kun uummata bakka bu'ee uummata kan laallatu xiyyeeffannaan isaa jiruu uummataa irratti akka ta'u bal'inaan kaafamee ibsamee jira jechuudha. Haaluma kanaan qaamonni rasaasaan Musliimoota masjida Finfinnee keessatti ajjeesan akkasumas immoo miidhaa adda addaa irraan geessan seeraan gaafatamuu akka qaban, wanni kun callifamee akka dabarfatamu hin qabnes ka'ee jira. Gara biraatiin Majlisa Alaalaan wanna kana karaa nagaatiin hiikuudhaaf yaalii hedduu godhu waliin waltajjii kaleessaa keessaa furmaataan yoo hin baane taane mootummaaf uummata gidduutti rakkinni bal'aan akka itti fufu Sheekh Hajjiin maal jedhani? An majlisa ta'ee kanan as jiru masgida eeguu fi waa biraan qabu hojii biraa. Masgiida kanaaf furmaanni yoo hin kennamne anaaf isinis wal hin beeknu, an uummata duukaa diinii koo duraan jira malee diinii koo caalchifadhe eenyuunuu akka hin jaallanne ifaan ifatti baruu qabdu kan jedhu bal'inaan kaasamee marii godhamee jira. Dhumarratti warri wanni irratti walii galame tokkoffaa, magaalaa Shaggar keessatti pilaaniin haaraan qophaa'e kun masjidoota dabalatee manneen amantaa adda addaa waan of keessaa qabu akka barbaachisaa uummataaf fedhiisaatti laftii seera qabeessaaf masjidni hammayyaa fi magaalaadhaa malu masjidni gurguddaan akka ijaaramu lafti akka kennamu. Lammaffaa, yuunivarsiitii Islaamaa magaalaa Shaggar keessatti ijaaruudhaaf lafti guddaan akka kennamu. Sadaffaa, masjida sadarkaa biyyoolessaaf addunyaa irratti uummataaf fakkeenya ta'ee kan daawwatamu masjida dabalatee amantaa biraatiifis magaalaa Shaggar keessatti akka ijaaramu lafa ni kenninaa qofatu hin ta'in, pilaanii waan guddaa hojjettanu moo hin hojjettanu dura pilaanii keessan laalee mirkaneessina, magaalaa guddaaf ammayyaa waan barbaannu kana isinirraa dura arguu barbaannaa kan jedhu walii galameera. Itti aanee kan jiru magaalaa Shaggar keessatti masjida dabalatee manneen amantaa adda addaa 800 akka jiranu, 800 kana keessaa 656. Pilaaniidhaan ala akka tolfamaniif jara kana gara pilaaniif gara seeraatti deebisuun barbaachisaa waan ta'ee jiru mootummaan bakka kanaa akka barbaachisaa ta'etti masjidaaf lafa akka kennu, kanammoo ammaan booda mootummaan diiggaasaa akka ofii hin raawwanne, qaamoliin bakka Majlisa Alaalaan dhimmi Islaamaa Oromiyaa bakka jirutti gareen yookaan dhaabni amantootaa Oromiyaa abbaatti ta'ee adda durummaadhaan masjidoota karaa seera qabeessaan akka ijaaramuuf qofatu hin ta'in, masjida seeraan ala jiranu akkamitti seeratti deebifnaa kan jedhu jarri akka hojiitti hojjetanu, mootummaan akka kana keessaa bahuu fi karaa barbaachisaa ta'een furmaanni akka dhufu irratti walii galamee jira. Namoota lubbuun isaanii darbaniif, miidhaan irra qaqqabeef akka mootummaatti gadda dabarsinaa kan jedhu kaasanii jiru. Dhumarratti akka namoota hidhamanii hidhaa jiran wal qabatee guyyaa har'aa sa'aatii 9 irratti hooggantoota poolisii federaalaa, poolisii magaalaa Finfinneetii waliin namoonni hidhamanii jiran magaalaa kamiyyuu irrattuu atattamaan akka hiikamu hunduma jara waa'ee kanarratti marii har'a isaa booda sa'a 9 irratti marii jira. Dabalataan immoo namoota lubbuun isaanii masjidoota Anwaariif Masjida Nuuriin dabalatee warri lubbuun jaraa darbe, magaalaa Shaggar keessatti masjidoota ijaaraman keessa maqaa jaraatiin akka masjidoota shuhadaa'otaa jedhamee akka moggaafamuuf, maqaa jaraa masjida kanarrattis ifaan ifatti akka barreeffamu, ummanni immoo obboleeyyan keenya warra kallattii adda addaatiin miidhamanii hospitaalaaf bakka adda addaa jiran bira dhaabbachuudhaan gargaaruun maatii jaraas akka bira dhaabbatee tokkummaa isaa mul'isu. Kanaaf immoo sochiin godhamaa magaalaa Finfinnee irratti akkaawuntiin majlisni Finfinnee bane irrattis akka gargaarsa godhamu, kanaan wal qabatee gaaffiilee kaafamaniif deebii argaman hundarratti hojiirra oolchuudhaan sochiin akka godhamu, magaalaan Shaggar baatii tokkoon booda pilaaniin haaraan hojiitti otuu hin oolin koreen dhimma Islaamummaa federaalaaf Oromiyaa irraa filatame pilaanii kana dura akka hojiirra osoo hin seeniin waliin akka ilaallu, master pilaaniin kun bakka masjidaa kam akka qabu waliin laallee akka mirkaneessu waliigalteen gahameera. Kanaaf wal qabatee guyyaa Jumaa fuulduree kanas ta'ee itti aanee kan jiranu mormiin karaa kamiinuu akka hin godhamneef, uummanni Muslimaa tokkummaa isaa cimsee gaaffiilee amantaa qaban hunduma isaa dhimma Islaamummaa Itoophiyaaf kan godinaalee kan alaa waliin ta'uudhaan karaa seera qabeessaadhaan gaaffiilee qaban hundumaa deebisuudhaaf hojjechuun akka gahu, waadaa wanni seenamee waliigalteerra wanni gahame hojiirra ooluusaa uummanni ija banatee sirriitti akka hordofu dhaamsa keenya dabarsaa. Waan hafe masjidoota diigaman bakka gandi guutuu hin diigamne irratti uummata jiraatanuuf hamma master pilaanii dhufee lafarratti oolutti masjidni Majlisni Oromiyaaf bulchiinsi magaalaa Shaggar masjida yeroodhaaf lafa qopheessanii uummata bakka masjidni irraa diigameef sana bakka uummanni jiraatuuf akka qophaa'u waliigaltee irra gahameera. Ibsi keenya kana fakkaata. Waan nu dhaggeeffattaniif galatooma. Tokkummaa keenyaan waliin dhaabbannee yoo gaaffii keenya deebisuudhaaf Majlisa Alaalaa dhufne, majlisa keenya cimsinaa, gaaffii keenya si deebisifna, uummata keenya waan inni barbaadus galmaan keenya. Kanaaf kan ka'e hamma dandeenyu hojii hojjetamaa jira. Musliimoonni magaalaa Shaggar keessa jirtan dhimmoota masjidaa wal qabatee jijjiiranu akkuma beektanu majlisni magaalaa Shaggaris dhaabbatee jira. Majlisni Oromiyaas akkanumaan abbaa adda durummaadhaan abbaan dhimma kana isa waan ta'eef, dhimma Majlisa Alaalaa federaalaatiin wal ilaalamaa ture gara Majlisa Oromiyaatti deebi'eera. Majlisa Oromiyaa waliin hundi keenya dhaabbannee rakkinoonni kun akka hiikaman akka waliin hojjennu gaafanna. Waan nu dhaggeeffattaniif galatoomaa። በመጨረሻ ያው የኦሮምኛ መልዕክት ካስተላለፉ በኋላ የመግለጫችን ሙሉ ሀሳብ ይመስላል። ኢትዮጵያ እስልምና ጉዳዮች ጠቅላይ ምክር ቤት መጅሊስ የሙስሊሙን ጥያቄዎች ለማስመለስ በርካታ ስራዎችን ሲሰራ ቆይተዋል። ከአሁን በኋላም በተለያየ level ለመስራት የተዘጋጃቸው ነገሮች አሉ። ከመጅሊስ አላላ ከሰራ ትልቅ ውጤት እናመጣለን። ትናንት በነበረው ውይይት ላይ hamma master pilaanii dhufee lafarratti oolutti masjidni Majlisni Oromiyaa bulchiinsi magaalaa Shaggar. Masjida yeroodhaaf lafa qopheessanii ummata bakka masjidni irraa diigameef sana bakka ummanni jiraatuuf akka qophaa'u waliigaltee irra gahameera. Ibsi keenya kana fakkaata. Waan nu dhaggeeffattaniif galatooma. Tokkummaa keenyaan waliin dhaabbannee yoo gaaffii keenya deebisuudhaaf majlisa alaalaa dhufne, majlisa keenya cimsinaa, gaaffii keenyas deebisiifna, ummata keenya waan inni barbaadus galmaan keenya. Kanaaf kan ka'e hamma dandeenyu hojii hojjetamaa jira. Musliimonni magaalaa Shaggar keessa jirtan, dhimmoota masjidaa wal qabatee jijjiiranu, akkuma beektanu majlisni magaalaa Shaggaris dhaabbatee jira. Majlisni Oromiyaas akkanumaan abbaa adda durummaadhaan abbaan dhimma kana isa waan ta'eef, dhimma majlisa alaalaa federaalaatiin wanni ilaalamaa ture gara majlisa Oromiyaatti deebi'eera. Majlisa Oromiyaa waliin hundi keenya dhaabbannee rakkinoonni kun akka hiikaman akka waliin hojjennu gaafanna. Waan nu dhaggeeffattaniif galatooma። በመጨረሻ ያው የኦሮምኛ መልዕክት ካስተላለፉ በኋላ የመግለጫችን ሙሉ ሀሳብ ይመስላል። ኢትዮጵያ እስልምና ጉዳዮች ጠቅላይ ምክር ቤት መጅሊስ የሙስሊሙን ጥያቄዎች ለማስመለስ በርካታ ስራዎችን ሲሰራ ቆይተዋል። ከአሁን በኋላም በተለያየ level ለመስራት የተዘጋጃቸው ነገሮች አሉ። ከመጅሊስ አላላ ጎን ቆመን፣ ከነሱ ጀርባ ተሰልፈን፣ ከነሱ ስር ሆነን በህጋዊና በሰላማዊ መንገድ ጥያቄዎቻችን እንዲመለሱ ከሰራ ትልቅ ውጤት እናመጣለን። ትናንት በነበረው ውይይት ላይ የኢትዮጵያ እስልምና ጉዳዮች ጠቅላይ ምክር ቤት ሼክ ሀጂ ኢብራሂም እኔ መጅሊስ ላይ የተቀመጥኩት ሌላ ስራ የለኝም፣ መስጂድን ለመጠበቅ ነው። መስጂድ ከተነካ መንግስትም ይሁን ማንም ከዲኔ በላይ የሚወደው ማንም ሰው ስለሌለ እናንተና እኛ መሀል ምንም የሚያግባባን እና ምንም አብሮ የሚያስቆመን ነገር የለም። ዲናችንን ካከበራችሁን እናከብራችኋለን። ዲናችን ላይ መፍትሄ ከሰጣችሁ አብረን እንቆማለን። ከዛ ውጭ ግን ዲኔን ከድቼ ከእናንተ ጋር የምቆምበት አንድም የመጅሊስ አባል በዚህ ደረጃ የሚቆምበት ሁኔታ ስለሌለ ጥያቄያችንን መልሱ፣ እኛም ለሀገር ስነምራት ለሀገር አንድነት አብረን ስራችን እንቀጥላለን በሚል በስፋት እሳቸውን ጨምሮ ልኡካኑ ሁሉም በዝርዝር አውርተዋል። ሁሉንም ነገር መናገር ስለማይቻል ስለሰማችሁ እናመሰግናለን። ሰላሙ አለይኩም።